Maal jedhanitti jigee obindee naabatu maqaa isaatiin abjuu keessan jiru miti kanatti agarsiisuudhaaf asna deebiste maal ta'e waaqayyo sun afaan koo qabadhee deemeera ta'e abjuu keessan jiru miti firuu koo moo rafeen jira wabi maal taate afuura baafachuun dadhabaa jira abjuu keessan jiru miti abjuu keessan jirtu dhiis lakki kan amma abjuu keessan jira malee dhugaa miti kenna ammasuma dhaabbatta ammoo hin deemtu maaltu si hafe moo hanga isaan cidha godhatni as dhaabbattee eegda eega dhugaan taane asuma turika anis keetii atis xiyyaa waliif nu uume rabbiini lafee cinaacha koo na eegi amba amaneera isa yummoo kam goggodhataa cilfaan kun anuu maalan ta'e mucaan namaa maalla godheen arrabsa ilmi namaa hanga biyya lafaa kanarra jirutti qoramuun dirqama akka ta'e beektaa garuu hin beekan eenyutu akkana jedhe osoo qormaan hin jiraatu ta'ee darbuus kukus wanti jedhamu hin jirus hin uumamus ture kanaafuu maal godhinaan jettanii anaan qormaata darbuuf yaali malee kufuuf daftee harkan kennin hin jedheen gubaa doobbii isaa argetu beeka ormatti baala fakkaachuu danda'a maal jechuudhaan immoo maal taayuu na dhiibteet immoo isheen achi akka ani gammadeen jiraanii na dhorkite immoo asii firiidamiin malee kan gadi na dhorkitaa firiidamiin gammachuuf malee gaddaaf hin barbaachisu ani immoo nan barbaachisus hin jedhe kam mirgan qabu eeyyeen mirgan qabdu maal jechuudha ani nama namummaan itti dhaga'amudha namni namummaan itti dhaga'amu immoo miidhama namaa laalee hin calle kan ammoo kanan barisumarraati uff kanaafuu maal godhinaan jetta nan dadhabeem hin dadhabii gargaarsa namaas hin didi miira kana keessaa immoo ba'uuf yaali hin danda'u hin dandeessa rifeensa kee kana laalee maal akka yaadadhe beektaa maal yaadadhe sirba dirribee gadaa maal kan jedhu Taaddalaa koo taaddaleessime goofaree narra bittinneessime taaddalaa koo loomiin kichuu cobee taaddalaa koo osoo hin bilchaatini taaddalaa koo narratti jaalatte taaddalaa koo osoo hin malatini taaddalaa koo yabiiftu illitta taaddalaa koo osoo calalaqxe taaddalaa koo bareedana didda taaddalaa koo osoo nama rartu taaddalaa koo taaddaleessime goofaree narra bittinneessime maaloo yaalamacha koo as godh isa jedhu sitti dabalika isa siif hin dhiiseem ati hoo tokko naaf hin jettu maalan siif jedha sirba kaa ani sirban beeku kaa bari kaa ammuma kaan hin danda'amaa ree eeyyee sirritti malee amma garuu osoo teenyee maal sitti fakkaata lakki kophaa koon taa'uu barbaada akkanaan hin jenneemu toleen jedhu tole gaafa jettu immoo sirraa bareedama miti beena amma argeera Balababo ganama maal shaggee daftee nuftu waan garaa koonsittima osoon si dabatti beekee guyyaa sana maqaa kee dhahuun ture sin lagaadha deebu jaalalaa keetu naraka kunoo ana si dhabuu hin jarjarree garuu maal irratti immoo hin jarjare isaatuu beektaa gaaffii dhamaaf naa deebistaa lakki anuu gaaffiidhaas hin deebise garuu baay'ee maariifatteem waan ani hin beekne maaliif na gaafatte lakki waanumatti beektudha garuu daandii gubbaarratti wal dhungachuudhaaf hin ariifanne lakkaan hin ariifanne sitti fakkaate malee kan wal bartan iyyoos dhiyoodhaam hamma mittuu immoo yoo ta'e maarree dirqama waggaa 2-3 ta'uu qabna akka si jaallatu maaliin amante boroo si miidhee akka inni nan jaalanne boru akka inni nan dhiisne maaliin bareen dhiisare wayyaa eeyyeen akkas wayya maaliif mana namaa deemtee balbala rurrukutu
Teewoon banamne ni deemta. Kanaafuu maal jechuu barbaaddeeti? Balbala rurrukutamuuf haasaa keenya maaltu walitti fide? Walitti hin fidu. Garuu waan bayne si beeksisuuf jedheen malee. Garuu ati waan hundatti baay'ee ariifatta. Ariifannaan kun immoo si miidha. Boru gatiin malee si kaffalchiisuu danda'a. Barfachuun immoo akka dhiyaanas dhabsiisuun beektu. Kanaafuu isa kana filatteere? Eeyyeen kaa waan tokko sitti himu. Maal ture? Mee natti mimeenan ilaala. Bunni tokko siif kennamee bunichoo lafa goote maal ta'a? Maal taare? Homaa? Yoo baay'ate immoo qorra. Yoo qorre yoo maal goota? Nan dhiisa ka. Dhuguusaa. Eeyyeen buna qorreen dhiisu. Kanaaf buna hin qorrisiisin. Dafii dhugi. Garuma fuulduraatti jechukooti. Ho'aan isaa arraba nama gubaama. Osoo xiqqoolleen qabbanaa'een dhuguu ni danda'ama? Jechaa dugdakaa waan hundaafuu ariifachuu qabda. Lakki nattaaf hin ariifadhu. Jarjaraan re'een horuu jedhu. Isaan re'ee farkaa qabaniitu jedhu. Ati immoo farka hin qabdu. Maal jechuudha? Dursa re'ee hortu san biti. Saniin booda obsaan eeyda. Kan kee kan ta'e amtuun fudhatu. Kan kee kan hin taane immoo ariifatteeyyuu kan kee ta'uu hin danda'u. Maaliifuu? Ani immoo ariifadhee gatii baasurraa obsaan eeggadhee dhabuu naaf wayya. Waan naaf uumame homtuu na jalaa tuquu akka hin dandeenye waan hin beekuufi. Eebba siif kennametti sititti deema malee inni sittiin deemuu beeki. Guyyaatti barbaaddutti homtuu siif hin ta'u. Wanta ati barbaadde argattus immoo hin jiru. Gaafa guyyaan ga'e hunduun ta'a. Gaafas immoo homtuu eebba kee dura dhaabbachuu hin danda'u. Dhimma keetti waa'een kee na ilaallata? Obsaan immoo aannan goromsaa dhugaamu. Beekta miti? Ayi kenna. Deemtee deemtee harka dubartii tokko irratti kufta? Dammi kottumee yaa magaala qalloo atu naannoftuu ansi yaade maaloo. Dammi kottumee yaa magaala qalloo atu naannoftuu ansi yaade maaloo. Shaggee koo bashaaddu'a ija keenna argee yoon fayyaa bareedduu booranaa. Ija keenna argee yoon fayyaa bareedduu booranaa. Obsee? Namanna waamee. Asirraan hin jira. Kan ormaa hin baruu bareedduu. Oo kennaa sidhaayi. Eeyyee nanam. Maal goota addanaa? Yaaduman dhufeenu. Nagaa keetii? Nagaa kooti akkamati har'ammoo jijjiiramtee dhufte. Maal kootu jijjiirame? Jijjiirama yaadaa. Yeroo jettu. Har'a aariinis miirrabdii kutannaan sirraa mul'atu. Jijjiiramni kana caalu jiraaree? Jetteeree haa ta'u erga jette. Eessa deemaa jirtaree? Asi gaggeessuu? Oo har'a kennaan guyyaa jalqabaa wal bareessuun dhufeen jira. Haga yoonaa eessa keessee turte? Eenyuun immoo? Kennaadhaan kaa? Qoosaa see galtee? Qoosaan mitiim dhuguma. Eessa deemaa jirtaa? Teenyoo yoo hojiin qaban? Rakkoon qabu. Ani boqonnarra jira waan ta'eef. Akkas taanaan asuma teenyee xiqqoo haasofnu moo kaaffee teenya? Lakki ani badaa kaaffee taa'uun jaaladha. Iddoo callisa akkasii kanas nutti tola. Tole yoosuu filannoon kee filannoo kooti. Koottuun teenya amma.